Alhamdulillah Rabbi yaa kana gama gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kana gama gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bismillahi jedheen jalqaba maqaasa Arrahmaan Irrahiim tola gaarummaasa. ثم الحمد لله قالتني تانسا كوفتا كوني قوتو خلقك قباسا inni danda'aadha hin qabu gargaarsa ofagaa mootummaansaa kan waatti hin fakkeeffamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Sinirraa jiraatu nagaa rabbi keenya baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya yaa kan biyyaa sin baases dhibeen jireenya rakkoon biyya lafa baansaa jabeenya dhummaa keenya taanaan rakkinni jireenya dhiifneerraa godaanne biyya biyyee keenya lama keessa tamsa'e uummanni keenya yaa rabbi yoomumaa buune lafa keenya. Furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenya nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu keenyan dabareen naalchisuuf teenya dhal keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya. Gahee nu hin jedhime bunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kana gama gaarii nu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kana gama gaarii nu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bismillahi jedheen jalqaba maqaasa Arrahmaan Irrahiim tola gaarmaasa. ثم الحمد لله قالتني تانسا كوفتا كوني قوتو خلقك قباسا inni danda'aadha hin qabu gargaarsa ofagaa mootummaansaa kan waatti hin fakkeeffamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Sinirraa jiraatu nagaa rabbi keenya baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya yaa kan biyyaa sin baases dhibeen jireenya rakkoon biyya lafa baansaa jabeenya dhuunfaa keenya. Biyya biyya keenya lama keessa tamsa'e uummanni keenya yaa rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya. Silaawwan abbaarraa dhaalamu qabeenya nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu keenyan dabareen naalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni ilaahi keenya. Gahee nu hin jedhime buna fageenya. Dhiira dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah yaa gama gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kana gama gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bismillah jalqaba maqaasa Arrahmaan Irrahiim tola gaarummaasa. ثم الحمد لله galatani gooftaa kauni guutu khalqee baasa. Inni danda'aadha, hin qabu gargaarsa. Ogaa mootummaansa kan waatti fakkeeffamne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Isinirraa jiraatu nagaan Rabbii keenya, baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya. Yaa kan biyyaa sin baases dhibeen jireenya, rakkoon biyya lafa baansaa jabeenya, dhuunfaa keenya taanaan rakkinni jireenya dhiifne irraa godaane biyya biyya keenya lama keessa uummanni keenya. Yaa Rabbi, yoomumaa buune lafa keenya, furmaata keenya si beeka, waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni can qabne. Humni dargagummaa kan biyya qabeenya biyyoota hambaatiif kuli taanee teenya, silaa wanna barra dhaalamu qabeenya nura rakkisaa dhaalle nu geenyan dabareen aljisuuf teenya dhala keenya. Akkitaan akkasii akka ta'uu teenya, furmaata nuu kenni yaa Ilaahi keenya. Gaheen nu hin jime buunee lafa keenya, dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. الحمد لله ربي كما قارئ isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. الحمد لله ربي yaa kan gama gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. بسم الله jalqaba maqaasa الرحمن الرحيم tola gaarumaasa. ثم الحمد لله galatani taansa gooftaa kauni guutuu khallaqee qobaasa. Inni danda'aadha, hin qabu gargaarsa. Obogaa mootummaansa kan waatti fakkeeffamne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Isinirraa jiraatu nagaa Rabbii keenya, baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya. Yaa kan biyyaa sin baases dhibeen jireenya, rakkoon biyyaa fabaansaa jabeenya, dhuunfaa keenya taanaan rakkinni jireenya dhiifne irraa godaanne biyya biyya keenya lama keessa tamsa'e uummanni keenya. Yaa Rabbi, yoomumaa buune fageenya, furmaata harkaa keenya si beeka, waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Humni dargaggummaa kan biyya qabeenya biyyoota baatee kun teenya, silaa wanna barraa dhaalamu qabeenya nu rakkoof rakkisaadhaan isaa nu geenyaan dabareen ajjeesoo keenya keenya. Akkaan akkasii akkam ta'u teenya, furmaata nu kenna Ilaahi keenya. Gahee jedhime kun lafa gaarri keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. الحمد لله yaa gama gaarii nu kenne isaan jiraatu rahmanni jitan qabne. الحمد لله ربي yaa kan gama gaarii nu kenne isaan irraa.